Maqaa Rasuulaa xureessanii, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduwwii Rasuula Rabbi haa qabu. Aduwwii Qur'aana Rabbi haa qabu. Aboo, ajaa'iba kuduraa isa Rabbi nu haa agarsiisu. Jabeenya izzaa Islaama Rabbi nu haa agarsiisu. Akka gaafa Ashaabal Fiils Rabbi haa godhu. Akka guyyaa Abrahaa sun Rabbi haa godhu. Biyya Faransaay sun keessatti, bismillah, aduwwii diin Rabbi haa qabu. Addunyaa guutuu keessattuu aduwwii diin Rabbi haa qabu. Aduwwii Rasuula Rabbi haa qabu. Aduwwii Qur'aana Rabbi haa qabu. Waan diiniin tole Rabbi haa qabu. Aboo, ajaa'iba kuduraa isa Rabbi nu haa agarsiisu. Zaalima hunda Rabbi haa qabu. Kan diin balleessuu deemu dura haa badu. Aboo, balaa gurguddoo Rabbitti haa buusu. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. Akkas wal faana Rabbi haa godhu. Nuti immoo warra diin nassaru Rabbi nu haa godhu. هكذا دافعوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warra garteetiin insha Allah rasuula irraa hamtuu deebisu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee ruuhii ofii fidaa kennu Rabbi nu haa godhu. Warra hamtuu diinii dhufu, Qur'aana dhufu, Islaama dhufu dura deebisu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nu nassari. Diin kee nassari, Muslima nassari. Kan bahaaf seennaa hunda, yaa Rabbi, nassari. Yaa Rabbi, rakkataa hunda rakkoo keessaa baasi. Yaaddawaa hunda yaada keessaa baasi. Hidhamaa hunda hidhaa keessaa baasi. Du'aa'ii aaminii kana, yaa Rabbi, qeebali. Guyyaa irraan tanaa guyyaa gammachuu nuu godhi. Guyyaa nasriidhaa, yaa Rabbi, nuu godhi. Amma booda gammachuu malee rifaatu nu dhageessin. Khayrii malee hamtuu Rabbi nu garsiisin. Insha Allah, aaminii Masjid al-Jaami'a Nuur keessa jeme kana kan malaayikaatii kan wal qunname Rabbi haa godhu. Ammoo kadhaa keessa Rabbi haa qeebalu. Kadhaa keenya Rabbi nu haa qeebalu. Gammachuu nu dhageessee kadhaa nu haa qeebalu. Umrii dheertuu, rizqii bal'oo, fayyaaf nagaa walitti isinii haa qabu. Akkasii mana Rabbi afaan irra guutan kanatti jannata keessa isin haa guutu. Jannata teessoo jannataa bal'oo sun keessa Rabbi isin haa guutu. Warra jannata keessatti على سرر متقابلين Rabbi isin haa godhu. ونزعنا ما في صدور.